Obboleettii inumaatu ibidda biraatti shidee bultii isaa keessaa baasee rakkoo dila tana keessa kagalche isaa miti. Caalaanis duba deebi'ee nama akkasiisan ta'ee bultii obboleettiidhaa ka jeeqe sababaa isaatti akka taatu hin fedhin. Bakkiin jala laalu jiru. Bakkiin laalu jiru. Si galee maal? Tuni bar roorroo fi Walirra waa bultii yaadu gartee rakkina gama Ati kiyyaa gama amma keenya akkas ta'uu san Akkas diddaa ta'uudhaaf maqaa kee fakkeenya jechuuf. yoo roorroon tun narra jiraattee badiin tun hundi gama kiyyaan dhufaa jiraattee ati gartee dhuftee naaf hiramsi jidduu kaseentu taate rakkoon qabu. Tana bar roorroo sitti duulaa jirtu bar sitti duulaa jirtu. La. Jaarmee Eega kana taate, jaarrattee. eega kana taate, yoo naan amma alaa dogoggora jira, dogoggora kiyya san gartee rakkoo na duubaan irra geessu taniin an hogguu san gartee hamileedhaan yookaan miira keessa galee oofu jiru san malee waan na duubaan natti as deemaa balaa natti as deemtu san yoo ofirraa kan hin argin ta'e isin bakka san agartanii bakka san irraa dafii bakka sanii deebii yookaan akkana ta'e jettanii yoo rakkanitan fudhachuu hin qabu jechuudha akkas taanaan. Sana fudhachuu qabda. Sana fudhachuu qabda. Nutis waan osoo qabdu gartee badiis ta'e. Isaan na shakkisiisaan isaa shakkeetiin jiraan jee hangaan jehuun kee. Jee jee rakkoon qabu. Namni waan Maaltu kana na jechisiise? Gochi taamaa Ayina gugurbaan kun eessa jira Ramziin? Ramziin? Ani hin aaran qabu. Yoo namni Ramziin irraa hafarsaa jirtu- Ramziin hafarsaa qabee malee hafarsaa kana qabee fidee akkam goona gaa caalaa qabne gurbaa kanaa jee ol mari'annee nuti kun isiis dabalatee jechuun hundinuu walumaan mari'annee walumaan taane isa kana kara qaama dhimmi ilaallatu dabarsinee kannu jaanni kiyya kun yoo dogoggora ta'e badii tiyyanii fudhadha Ramziin. Rakkoon qabu san dhugaadha akkasuma namoota dogoggora garuu immoo ilmi namaa. Ani amma waliin fakkeenyaaf jiraachaa- hafarsaa qabee inni mana kana fiduun halaqa guddaa ijoollee irratti Bakka ijoollee ati yaadde dhugaa kee gaama ta'eef fiduudha kun. bakki ati yaadde dhugaa kee ta'eef. Amma waan inni godhe sana hedduu bareedaadha. Garuu tursiisee osoo hanga jarri gartee bakka isaan jiran san baranii ayina buute Ani ijoolleen jarri- irraa hubachuu dadhabde bakka inni jiru san baranii tarkaanfii isa kanarra fudhatanii isallee miidhuu malanii osoo miidhaa san bira hin geenye. Yoo mana kana jira fidee jiraate Mana kana yoo akka fidee dhagahi mana kana fidee yoo jiraate osoo isaan san bira hin geenye dafnee mari'annee furmaata karaa furmaata Bara halkan ta'utti sanaatiif ifu fayyaan kututeetiif ishee akkasi barbaadaa jira. Dhugaadha ishee kana barbaadaa jirtan Ififuu akka yeroo maal sanitti amma ishee ijoollee irra akkasitti deemee ergite- ilaalaa jiranillee. Ishee akkasitti ergiteen galtee ififuu mana kana keessatti dhaamaasaa jirti. Mana kana akka ati jirtu silaa beekte akka harkasaan jiru beekte. San gubbaan Fudhachuu deebi. daqiiqaa kan isitti hin San fudhatu. gubbaan deebi. Akka hadiyyaan gartee kannaan an erge sheeka sanis ergee mana si seentee jirtu beekii jettee dhaamsa si kaayee jirti Ramzi. Dhugaadha galatoomiiti wanni ati goote silaa bareedaadha galakkisi gurbaa kana. Siin jechaa jirti siin. Kanarra waa hedduudhaan laalee ani kun. Maaliif yeroodhaaf wal dhaban malee kar tokko karri isaan addaan dhaqan hin jiru. Jechuun isaan sin wajji jiraachuu dhabuu kiyyaaf jiraachuu kiyyaa wanni ati adda San bar hojiin namaa adda hojii- baafattee beekuu qabdu. An gurbaa san rammata godhaafii jira obboleessi saniif. Raammata godhaa jirtan. Isiin ta duraan rammata dhabdeefu isheenooyteeti isa. Obboleettii inumaatu ibidda biraatti shidee bultii isaa keessaa baasee rakkoo dila tana keessa kagalche isaa miti. Caalaanis duba deebi'ee nama akkasiisan ta'ee bultii obboleettiidhaa ka jeeqe sababaa isaatti akka taatu hin fedhin. Bakkiin an jala laalu jiru. Bakkiin an laalu jiru. Si galee maal? Tuni bar roorroo fi Walirra waa bultii yaadu gartee rakkina gama kiyyaa Ati gama amma keenya akkas ta'uu san Akkas diddaa ta'uudhaaf maqaa kee fakkeenya jechuuf. yoo roorroon tun narra jiraattee badiin tun hundi gama kiyyaan dhufaa jiraattee ati gartee dhuftee naaf hiramsi jidduu kaseentu taate rakkoon qabu. Tana bar roorroo sitti duulaa jirtu bar sitti duulaa jirtu. La. Jaarmee Eega kana taate, jaarrattee. eega kana taate, yoo naan amma alaa dogoggora jira, dogoggora kiyya san gartee rakkoo na duubaan irra geessu taniin an hogguu san gartee hamileedhaan yookaan miira keessa galee oofu jiru san malee waan na duubaan natti as deemaa balaa natti as deemtu san yoo ofirraa kan hin argin ta'e isin bakka san agartanii bakka san irraa dafii bakka sanii deebii yookaan akkana ta'e jettanii yoo rakkanitan fudhachuu hin qabu jechuudha akkas taanaan. Sana fudhachuu qabda. Sana fudhachuu qabda. Nutis waan osoo qabdu gartee badiis ta'es deemaa jirtu agarre. San dhugaa sitti himna. Fidaa baanaa dura buunee osoo badiin sanus hin geenye. Akkasii- Lammaffaa immoo yoon fi gartee badiinsa sirra geesses nutis ni miidhamna waliin miidhamna. Maali? Si bira hanafnu. Bar Ramzii silaa ati ammaan Nu tana- guyyuma tokko namni kun lama Dhaga'i, yoo amma kijibaa jarri san kijibaa illee taate yeroo teenya Jarri san si miidhini uume ati gurbaa miidhi ija beeksita ilka irraa cabsita yookaan wayii goota dhahicha kana keessatti gaa namni gumiira keessa galee hin beeku ati hidhaa seente ani hangam takka rakkadha jidduu kanatti. Eetii kun gartee ijoolleen tun eessuma naan jetti baabaan keenya eessa jira jechuun isaanii oolamne hangam takka na dhaga'ama hangam takka garaan na balbalaa jira. Kana bar lolaan osoo hin ta'in yaanii marii. Akkasii moo akkasii? Nuti kun nama Osoo rakkoon san sirra hin geenye dafee dubaani waan kana bitaa mirgaa kiyya ofirraa ilaalee waan booda naqee kaasan ofirraa arguu hin qabu. Dirqama keessa. An kanarra dhaabbadheetiin dirqama fidee dhufuu qabaa mootummatti anaa akka naawuu hin jenne. Bar Ramziin isa waa godhaniitii miti kaa wanni jiru sii ee dhugaanaaf jecha ta'u jira fidi jiinas. San dhuga itti san san dhuga itti. Amma anis amma wanni godhee An biyya yeroo maaliif sun waliin waliin balaan eegee kun fayyisee tabii taatee Amma nama amma tokko ishii jechuudha. asoo nuti kanaa sana jennu asoo nuti Deemtee kanaa isa sana jennu barbaaddee dhaqxee wajjin gargaartaa malee Amma dhagaye. nuti fideettanii mana kana naaf Alhamdulillahi rabbil alamin. Anis kanaa sana jechuun Baga rabbiin san hundarraa nu oolche San abboleetii duraaf kiyya. ta'e rabba isin namoota karaa Atis baga rabbii nagaan mana keetti si deebise. Yeroo hin qabnu beekadha. Maaliif namni fiifuu gartee gamaa gamanaa dhiddee yookaan wanni ofirraa eegu qoree qabu yookaan diina qabu odaamiin ollaa hagamsaa ilmaan irraan qoranii jette Oromooni. Amma beektaa Nuti ofiifuu ollaa hagamsaa jirraa nuti hadaamiidha. Amma Kana waan ta'eef beektaa ijoolleen xiyyaas kopha jirti. isaanis amma wal dhabbii qabanii Fedhan wal dhabanii fedhan dhiisan ramsi dhimma isaanii Isaan keessa ammoo waa goone isaan waa goone amma ittiin ta'u badee jennu ta'u bataa yoo nagee ta'a nagee ta'a yoo barbaada keenya qabaatee dhufnan ammas qophoonee bataa qabnu danqanii fi Takkasiiti amma ijoolleen kopha jirti ani deema. Mee walitti chaana inshallah alhamdulillah rabbil alamin baga rabbi nagaan karaa mana keetiitis nagaan si deebise. Atillee baga gammaddee abboleetii biyya baga rabbiin kan nurraa oolche. Allah nagee hangan. Nu harka taa'eetis qaamaa hin irratini. Qaamaa irratee gartee ramziin akkana godhe jedhanii innis maqaan isaan tuqaminiidhaan. Ati raafarsaaf adooddeeti ramziin qaafarsaa qaama hir'iseetteeti. Amma anis akkasumatti hin fudhe. Anis akkasumatti hin fudhe laal. Jecha ati akkasitti ramzii shakkee ramzii kan isaa hojii jiraachuu maaliif maarree taa'ee maaliif mucaan mana hin finne shakkiin qabaa isa sammuu isaa hojii jiraachuu na jedhe. Jechuu keetti baana qabu maaliif waan si jechiise beekullee baadhu. Ni barta. Ana yaaduuf ana yaaduuf jeetiin hanqaan ati hamtuu ati naguu isin hin beekin direction akkas si arkee Hojiidhaan hangan harkinitti. Narkeetti ani hamtuuf naan jee hin fudhanne jechuudha. Waanuma jeef qaba amma kun namni kun waan dhiiraa miree wanni dhiirri dhiira taateef maali obsitee namni kun Alaa kulli haala amma wanni hin jiru. Jeetiin obsee bira maali Dhagaye mee Badii ramzii. isiin barreessitu. ani immoo tokkoffaa takka tokkoffaa takka tokkoffaa takka namichi san wanni ana qabanii waa takka hin goone bara duraan. Amma dhagaye Isii qaban. Isii lafa qaban. Dhugaa keeti. Wanni kun hundinuu akkuma obboleettiin tiyyaa hojjette isin jechuu baattu anis haadaan jiru ana sababni ana. Anarraa ka'eetiin kana rakkootti illee tana isinii seentanii rakkoon gartee ijoollee teessan irratti illee geessee wanni hundinuu taatee beekadhu ramsi. Haa ta'u garuu amma wanni nan obboleettii tiyyaan jechuu barbaadu. Wanni guddaan ramziin maqaa caalaatiin caalaa barbaacharra bahee caalaadhaan dandamachiisarra bahee arra silaa achiin waa tahe maqaa fi kana ni bitan malee hin gurgurani. Rakkoon qabu sana. Silaa maqaan kiyya hin tolu. Arra isiillee waan silaa guyyaa san odoo sirra waa ga'e naan jettu san akkanatti ifa galannaa taa'ee jechuudha. Haasoo dheengaddaa irraa u'u jechuudha. Haasoo dheengaddaa bar uumaa tettee nan deebisaa si kanneen malee. Haa ta'u. Hunda si jee bara. Haa ta'u ani waan hin je'eef hin qabaa siin jee bara. Dhugaadha, ammas- An hamtuu biraatiif hin jenneen. Atis amma Kanaafuu, waan laaltee Alhamdulillahi rabbil aalamiini. Baga rabbiin nagayaan. Gurbaan akkamitti jarri gurbaan harkaa fuudhee akkam jeetiin afaan kamiin hin galaa filaa hangammaa ala tureen siin jee. San hunda keessaa rabbi nu baasee har'a kunoo mana deebi'ee jira. Ol seeni tuq. Seeni. Dhaabbuliina. Duubaan tee. Tuqite jala. Tuqite jala. Aywa.